ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، واهي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه، nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusa juu. Nabi Ibraahim biyyaa fi saba dhiise, ilma dhiise. Suleymaan waan Rabbi irraa isa shaaqalu dhiise, haraam irraa fagaatte. Maryami, Nabi Yuusuf fedhinnaadhaa fi shahawaa haraam raawwatuudha dhiise. Jazaan ummata kana akkana dhageenye. Ambiyoonni walii galatti maqaa isaanii Rabbiif jecha kennuu fi diin Rabbiitiif jecha kennuudhaan caalmaa argatanii, nama waan takka Rabbiif jecha godhe waan san caalu Rabbi isaa godhaadhaan dhagahe. Ati hoo maal Rabbiif jecha gooteeti waan qabdu caalu sii godhu? Maal irratti abdattaa? Gaafii nama hundaa ka kana fakkaatu. Waa'ee salaata leeliidhaa dubbate Rabbiin. فقال جل ذكره: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Warra halkan salaatu dubbateeti, lubbuun takkalleen hin beeytu waan isiidhaa dhoyfame dasii ijjoowwanirra, sun jazaa waan isaan dalaganiitiifi ji'e jedha. Ahaa, bakka hirriibni kun ni mi'aawu, ciifni akkanii kun ni mi'aawu, bakka waan jaalattu Rabbiif jecha dhiifte jaalala waan kana caalu. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين، dasii ijjoowwanii san gartee, dasii ijjoowwanii sanii fi لذة النوم, mi'aa hirriibaa kana kanaan jijjiire. Jaartii wajji ciisu بحور العين، كما قاله الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله. Waan akka ajaa'ibaati. Hayyee, haa akkasuma ammas ibaadaa Rabbiif jecha godhan kana ni dhoysan. Isaan dhoysinaan Rabbiif jecha tahuu fedhuurraa ikhlaasa kun kanarra qajeelcha. Isaan akkas goonaan niimaa dhoysaa, niimaa ijji namaa takkaan arkin isinii qoonne jee. Dhoysa godhuun ikhlaasa, Rabbiif jecha godhu hiikaan isaa. Ahaa, eega akkas taate fuula namaarraa haajaan qabduu mi'ati, ni'imaa namni takkaan arkini jazaa keetiiti. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Akkasuma ammas لا تجد قوما يؤمنون بالله, quraana kana keessa Rabbiin dubbateeti, ummata tokkoon agartu warra Rabbitti amane tahaadha kaafira hajaalalloo godhatan tahuu hin agartuu jedhe. Hin jiruu jechu, godhatuu hin danda'an, imaanaa itti hin dhiifne. Hayyee, jara kana boodarra maal jee? رضي الله عنهم ورضوا عنه, Rabbiin isaanirraa jaalate toltuu dalagaa isaanii, isaanis waan Rabbiin isaanii qoode jannatarraa jaalala Rabbiirraa jaalatan jee. Ahaa, akki godhe, hogguma uumaa Rabbii Rabbiif jecha jibbani Rabbiin isaanirraa jaalatuu jazaa isaanii godhe. Jaalala namaa, nama Rabbiif jecha jibbuun keessan sun الولاء والبراء. Rabbiif jecha eega nama jibbitan jaalala Rabbi hirkatuu fi Rabbiin isinirraa jaalatu harkatuun jazaa keessan ta'uu qaba. Namni waan takka Rabbiif jecha dhiise waan san caalu Rabbi isaa bakka buusaa. Ahlan, ni'maa Rabbi, الحمد لله رب العالمين. Hayyee, eegana akkasuma ammas hadiisa tokko Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم akiyye, namni tokko Rabbiif jecha if gad hin qabu, if qaqqabeetuma Rabbiin isa ol fuudhu malee jedhan. Laal, lubbuun tun xabi'aa fi naan nama jabaadha jechuu kana xabi'aa feeti. Ka Rabbiif jecha if qaqqabu kun akkam jaa? Ni'imaan tiyyaa miti, wanneen qabu tiyyaa miti, guddinni ka abbaa ni'imaa tanaati, guddinni Rabbiif, anumaan qabu. ما لي شيء وما مني شيء, wanni takka tiyyaa miti, faaruun abba qabdii, nama jabaa tahee if arguun kiyya kun barbaachisaa miti yaa kan dalagee. Maali, meeshaan abba qabdi, abbaa kennee jira. إن للمدح أهله, faaruun abba qabdi. Haqa hayni dubbii abbaa waan kana uume faarfamaan malee, ati ajnabiyyi waa takka harkaan qabne si harka qullaadhaa. لم يكن شيئا مذكورا, ka Rabbiin tolatti oole kun arra daangaa utaaltee bakka. Akka abbaa ni'imaa sanii taatee nama wayyaa taatee ittiin if arguu fi ittiin if faarsuu. Guddinni Rabbiifi, ni'imaan ta Rabbiiti. Laa! Je'ee if keeysa qaanfate. Kanaatu tawaadu'a jedhama. Namtichi akkas ta'e kam? Nama san Rabbiin isa ol fuudhu malee hin taane. Nuuf jecha qaanfatteemi? Haqa Rabbii eeguu fi amaanaa eeguutu achiin si gaheemi? Meeshaan ati harkaa qabdu tun teetii miti, ta abaluuti namaan yoo jette maal qaba? Wanni nan harkaa qabu kun tiyyaa miti, ta Rabbiiti. Ka faarse, na wajji faarse ta naafi ati, ni'imaa tana tokko. Laal, naafi ati akka makhluuqatti. Hayyee, waan na biraa qabuu fi waan si biraa qabutti inni Rabbi tahutti tokkuma. Na bira taheef jecha amma asii achi hin qabu inni hin jennu. Qaaniidha moo akkam? Akka akkasi qiyaafteeti tiyyaa miti ta Rabbiitii qabatama wallaahi siin jessa alhamdulillah. Hayyee, hogguu kana hogguu akkasitti deebitu hogguu lubbuun tee waan biroo barbaaddu san namticha kanaa fi kana gorse. Kennaan abba qabdii namicha je'e saniitu Rabbiif jecha if qaqqabuu shawwadamuu dhabe shawwadamuu dhabe laal. Ee likkii fi beekuu kana tawaadu'a jedhama. Nama san Rabbiin isa ol fuudhu malee hin taane kun haqa Rabbiitii beeytee dhiiftee mii ati. Ka namni kanaa fi akkas si shookkifatu. Nama jabaa akka abalu hin agarre ka siin jedhan kakkanaa kakkanaa ka jedhan aboo miti dubbiin akkanaa miti jettee ee san taatu namnummaan namni biyya keessa beekuu qabuu sima ta'uu qabaa. Ahaa. Akkiyya jedhama Al-Fudayl. Namni haa naa dubbatuu niyate waa takka namni isan dubbatu. Namni nan dubbatin jedhe dubbatame. Dubbiin dubbii akkasiiti. Ibnul Qayyim rahimahullahu kiyyee jedha. Kun lillaahi kamaa yuriid yakunillaahu laka fawqa maa turiid. Akka Rabbiin fedhu Rabbiif tahi akka ati feetuu ol sii taha. Bargaa saffariin tasaa tanaa irra guddoodha beeka. Tasaa tanaa irra qaalii. Dura Rabbiif akka inni fedhu tahi. Akka ati feetuu ol sii taha. Gaafas dubbiin akkan naggadamti, Koottaa wa naggadaa Rabbii keeysanii wajji, akkas dalagadhaa, nama waan takka Rabbiif jecha dhiise, waan waan san caalu Rabbi isaa bakka buusaa. Hadiisa tokko Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam ki jedhe. Gurbaa tokkootu aaree gurbaa tokko dhawu jira gabricha. I'lam Abaa Mas'uud lallaahu aqdaru aleyka, aboo abbaa abalu beekkadhu, Humna ati mucaa kanarra qabdurra humna Rabbiin sirra qabuutu irra guddoodhaa yaadadhu jeen jedhe. Hay! Maali gaa? Akka ati kana gootu si godhaadha mire? Akkanaa ee. Namni hogguu aare namarratti humna qabaatuu if yaadate. Humna qabaatuu isaa kana an nama danda'uurra Rabbiin na dandahuut irra jabduudhaa nama yaadate. Man kazama ghayzan, nama Rabbiif jecha isa akkasi dhiise, haqa waan silaa ati Rabbi balleeysitee qixaaxa Rabbiitiif dhiyaatuu qabdu san gartee, ati kee ka nama dhiyeeyfatuu qabdu san dhiifte taanaan, Rabbiin tee ta ati isa balleeysite san badala sanii dhiisaa. Nama waan takka nuu je'ee dhiise, waan waan san caalu isaa bakka buusa. Namaa galee jira? Irraan deebi'a. Namticha dallansuu ifii qabate, dallansuu Rabbii yaadatee, anis wahin balleeyse, namaan na balleeyseemii silaa, haya kun haqa kiyya. An ammoo waanin Rabbi balleeyse ka birooti jira. Bakkaan haqa kiyya kan akkasi qorqodee itti ju'u san silaa Rabbiin maal fedha? Akkaan an haqa kiyya irratti akkana ju'u kana Rabbiin haqa isaa irratti akkana itti hin jenne. Kana kanaan jijjiiru, kana kanaan yaadatuu gartee? Ati nama kanarra dandeeytii hirkattee har'a likkiin garsiisa bakka jettu san. Waan itti balleeysite keessatti ka waa takka sirraa hin hir'ifne Rabbiin Si qixaaxuu yaadatu. Ati arra tana bakka yaadattetti. Achirra deebi'ee namticha san tasaa san Rabbiif jecha dhiise akka namni Rabbiin wal hin fakkaatu. Laalladha. Haasawni akka namaa adda bahuuf hin deemu. Na'uuzu billaah haasawa irrinaa hunda Rabbi irraa nagaya nu haa baasu. Hogguu sifa Rabbiitii fi guddina Rabbii dubbatan ee laallal. Sodaatu qaba. Akkaan an beekuu oli wannin an dubbadhuu fi kun wal hin himu irraa fagaatti ture. Kakkasiiti laal kakkasiiti Rabbiin guddina isaa keessa ka fakkeenya hin qabne ati haqa kee qixaaxa kee ka silaa dhiifte kana Rabbiin si qixaaxuudhaaf aara dilii ati dalayde qixaaxa si qixaaxuu qabu. Ka ati isa dhiifteen kee kana dhiisi. Kee ka ati isa balleessite. Kee ka ati isa balleessite. Amma meeshaan tun wal qixa. Badiin lamaan wal qixaa mi bar. Badiin na balleessanii fi badiin Rabbi balleessan wal qixaa miti. Badii na balleessan san yoon dhiise badiidhaan an Rabbi balleesse san Rabbiin dhiisa. Nuu jettee eega dhiifte ta ati nu biraa qabdu ta ati nu balleessite san dhiifne aljazaa. Man hayyee man taraka shay'an lillaah awwadahu Allaahu khayran min nama waan takka Rabbiif jecha dhiise waan waan san caalu Rabbi isaa bakka buusaa waa hunda keessatti. Maal goota seeta qaaydaa tana ganaa bakka wali qaba. Ahaa. Bal'ina barbaaddaa jiruu diinii duniyaa keessatti. Nama caaluudha barbaadda. Waa sirra Rabbi laaffisu barbaadda. Milkaa'uu barbaadda. Mee Rabbii keetii wajji dalagadhu. Mee guyyaa tokko akka kana isaaf jechaan taajii. Rabbiif jecha ta'uun sharxii. Tahiitii mee kunoo ni garta. Laal damaanni kun damaanni if qabuun jechu. Damaanni kun shar'ii Rabbii keessa jira eega reefu fakkeenya dhageeysa. Yoo Rabbiif jecha ta'uu baattees bilaash laffa'uunuu sirraan oolle. Namni diin Rabbii dhaggeeffatu guutuun faxina haa ta'u laal. Yoo Rabbiif jecha lubbuun tee sirraa gad fuudhuu diddees bilaash laffa'uun tolaa dirqi. Ilmi namaa laffa'uuf uumame. Takkaa sheeyxaanaaf laffa'a, takkaa Rabbii isaatiif laffa'a. Wahuma lama laffaatiif uumame namni ni gubii gadi gala. Laal, laffaatiif uumamte, abbuma laffaatuuf walii laallatta malee, taa'uu hin dandeessu, haajaan sin teeysiftu, jiruun takkanaati, humaa, abadan, halkanii guyyatti. Rabbii keetiif laffa'i, ka san caalu bakka sii buusa, wa aakhiru da'watii anil hamdulillaahi rabbil aalamiin, aqimi salaah.